Isaafuma sawaadhaa galee qarshii 10,000 laanneerraaf. Icciitii kana immoo kan itti himee moortichaadha. Kanaafuma abbaan shirichaa moorticha jennee shakkina. Akkas taanaan ofuma isaatii eeree maaliif hin fudhanne ree? Lakkin hanga kanallee gowwaa miti. Akkasii. Afaj. Amma yeroon ani bakkeetti ol seenu. Kan ammasii gadi ba'ee namicha moortuu sana bira hojjetu miti moo? Aadde Zinnaash maalidha? Waliigaltanii qarshiidhaaf jettanii akkan isin gootan. Ani Zinnaash waliigaltee ammeenyaa moo? Mucaan koo achi lafa raadiyoon hojjettu sana lukku gurraatti fidanii itti gatan halkan irratti akkasumatti weeraraa bultii yoo abbaan malaa qoricha qabaatanii waanuma biifamu wayiillee jedhee gaafa naqu hin yaadda'inii lukkuu gurraatti miti naan hin jedhanii. Akkam jirta? Akkam jaammaye? Dhibba ja'a, dhibba torba, dhibba saddeet, dhibba sagal, kuma! Lukkuun halluu dibamee akka ture maalitti barte? Isaa duruu waa meeqa beekna? Waan raawwatame qofa otoo hin taane waan sichi raawwatullee dubbannee jiraanna. Sana immoo eenyu akka raawwate isaanitti himeera. Eenyutu godhe? Zinnaash! Eeyyee Zinnaashidha. Kanaafuu gaaffiidhaan wanta ishee barbaannuuf dirqamaan gara waajjira fuunee deema. Lakki boon hin deemu. Taaddasa! Taaddasa! Maaloo? Adde Roomaan mucaa isaanii guddifachaa kan ta'e cidha hunaantan irratti dhukkubsatanii akka kufan dhageenyeerra. Sana booda ariifachiisaadhaan gara hospitaalaa geessamuu isaanii fi haala nama gaddisiisuun kaleen isaanii lamaan isaa hojii dhaabuu isaa dhageenyee turre. Kennaa kalee kanaaf jecha obboleessi isaanii inni quxisuun kalee isaa arjoomuuf jecha biyya alaadhaa akka inni dhufu dhageenyeerra.